Gaafa Rasuulli Khadiijaa fuudhe umriin isii meeqa? A. 40 B. 50 C. 30 C. 30. Dhaftee jirta. Dubartiin akkana jette eenyu? Awwanni an boo'uuf Rasuula du'eef boohuu osoo hin tahin wahyiitu samiirraa citee jennaan boohe. Ta jette eenyuudha? Akkas jette Ummu Eyman. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hordoftoota keenya bakka jirtan marattu salaamni keenya lagaa fi gaara qaxxaamuree onnee irraa burqee qilleensarraa isin haadha qabuuti. Hashaba harka fuunee obboleeyyan keenya har'a gaafii fi deebii gaggabaabduu kan bashannansiisaa afxiira irratti yookaan afaan furan irratti kan argame. Duuba obboleessi kiyya kana wajjin jiru kunini aadan jaarsooti. Dura salaamu alaikum qofa isiniin jedhee saatiin waan rikoodii dheeratuuf salaamu alaikum qofa isiniin jedhee gara kiyya haa deebisuuti maayikii salaama gaafadhu barakallahu fiik. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Duuba obboleessa kiyya kana gaafii ajaa'ibaa akka barattootaa fi gaafachuu qaban ammoo gaafii xixiqqoodha gaafii lallaaftuudha gaafii tana gaafanna inshaallah gara gaafii osoo hin dabarre gara gaafii osoo hin dabarre subscribe like share gochuu hin dagatina gaafiin duraa akka jettu gara gaafii afurii yookaan shanii gaafachuu barbaada gaafiin duraa akka jettu haadha mana rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam ta waxyii mana isiitti malee mana nama biraatti hin bu'in eenyuudha ya irra deebi haati mana rasuulaa sallallahu alaihi wasallam ka waxyiin samiidha mana isii malee mana biraatti hin bu'in jibriil mana isii malee mana biraatti hin dhufin eenyuudha ya Aisha. Argatee jira maasha Allah argatee jira barakallahu fiikum jazakumullahu khairal jazaa gaafiin itti aantu gaafiin itti aantu eh, gaafiin itti aantu sahaabittiin yookaan dubartiin eh, Dubartiin akkana jette eenyu? Awwanni an boo'uuf rasuula du'eef boohuu osoo hin tahin waxyiitu samiirraa citee jennaan boohe ta jette eenyuudha? Aya. Akkas jette Ummu Eyman. Maasha Allah, Allahu Akbar. Ee Ummu Eyman. Barakallahu fiikum. Gaafii lama argatee jira. Gaafiin sadaffaa sahaaba rasuula keessaa garbooti ummata bilisa osoo hin ta'in ummanni garboota garboota jalqaba amantaa islaamummaa qabate garboota keessaa eenyudha? Eh, Irra irra naa deebi. Garboota ummata islaama garboota keessa namni jalqaba islaamummaa qabate ummanni bilisummaa hin qabne ka jalqaba islaamummaa qabate eenyudha? Bilaal. Argadheera. Argattee jirta. Allahu akbar. Sodaatte wallaahi billahi. Eh? Sodaataa jirta. Ayyee gaaffiin afraffaa itun. Ayya afraffaa. Gaaffiin afraffaan jaartiin rasuulaa tan duraa eenyudha? Jaartiin rasuula tan jalqabaa rasuulli keenya alayhi salaatu wasalaam fuudhe eenyudha? Isbika nama qaba isbika. Ka rasuulaa fasti fuudhee eenyu jedha? Jaartiin rasuulaa Rasuuli jalqaba fuudhe. Allah tan dadhabdee naan lamate wallahi. Aisha. Hmm? Aisha. Uma siyaaf deeqa tokko siyaaf. Deeqa tokko. Dubartiin rasuulli keenya jalqaba. Rasuulli jalqaba fuudhe eenyu? Khadija. Khadiijaadha. Argatee jira. Barakallahu fiikum. Xiqqoon irraa fadi malee beeka. Jazakumullahu khayra jazaa. Hin dabala. Dabal dabal. Ayyee. Gaaffiin shanaffaa umriin Khadiijaadha. Gaaffii jabduudha. Umriin haadha mana rasuula Khadiijaadha sallallahu alaihi wasallam gaafa rasuulli keenya isii fuudhe umriin isii meeqa? A. 40, B. 50, C. 30. Gaafa rasuulli keenya Khadija Gaafa rasuulli Khadiijaa fuudhe umriin isii meeqa? A. 40, B. 50, C. 30. C. 30. Dhabdee jirta. Ayyee. Akami fuunni? 40. Ayyee. Ayyee gaafiin jahaffaa ilmaan rasuula keenya sallallahu alaihi wasallama meeqa? A. Jaha, B. 7, C. 8. 7. Maasha Allah. Argatee jira. Jazaakumullahu khayral jazaa. Rabbi khayri si haa kennu. Tokko qofa sii dabala. Gaafii torbaffaan keessaa baha. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam Rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam isa waggaa hagamii isaa umriin isaa meeqaa waxyiin itti bu'eeya? A. 40, B. 41, C. 42. Gaaffii waxyiin itti bu'e Isa umriin isaa meeqaa waxyiin itti bu'e? Isa waxyiin Umriin isaa umriin meeqa? Isaa meeqa? Waxyiin itti bu'e. A. 40, B. 41, C. 42. 40. Maasha Allah argatee jira. Jazaakumullahu khayral jazaa. Rabbi khayri si haa kennuti. Barattoota barata akkana kana hedduu jaalanna. Hedduu kabajna. Rabbi khayri haa kennuufi. TikTok illee dalagaa jira. Maqaan TikTok maal? Maquma kiyya. Aadan jaarsa. Aadan jaarso. Akkas jedhee TikTok irra jira. Achi deemaa fuula illee godhaafi jajjabeessaa inshallah fuulduratti haa deemuuti. Khayriidha mallee khayruma facaasaa jira. Jazaakumullahu khayral jazaa yoo asirratti yaada qabaatte dabalachuu dandeetta. Baarakallahu fiik. Yaada hin qabu kan biraan jiru. Wanni nu isin kadhannu subscribe, like, share, comment qora isiniin jenna. Warroottaan maamila keenya taatanii waan aarittiin isin gammachiisaa jirra. Like nuu kenna. Warroottaan maamila keenya ta'uu barbaaddan subscribe nu godhaadha. Maqaan YouTube yoo itti feetanii Sheek Bishaar jedhama itti qoradhaa gabaasa. Sheekh illee bira qora qabu. Bishaar Hasan. Bishaar Hassan jedhee qora qabaa afaan. Bishaar Hassan jedhee qora qabaa. Subscribe godha isiniin jenna. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waalaikum salaam barakallahu fiikum. Akka itti bashannantan, itti bohaartan, itti gammaddan abdii qabna. Haga sagantaa biraatti walitti deebinutti nagayaan naa tura. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.